Gara kutatte bishaan raafuu gabbisaa jedhan dhiirri dhaltuu jala kaate jennaan innumti mataa isaa yookaan dhiira ta'e hin shakkama. Maaliif erga dhiira taate achi jechuun of tamaammantee of amantee jira kootu sitti nima of amantee jiraatta malee lammoo atataa namaatiin jireenya kee hin jiraattu. Har'as boris sitti nima. Har'as boris akka obboleessa tokkotti si gorsaarra jechuudha. Akka obboleetti tokkotti si gorsaanarra jechuudha. Bagan saree ta'e namni sareen ta'u bagan saree ta'e bagan shoo. Sareen deemtee mana ijaartee mana ministeeriin baga lafa guddoo lama naamitti. Bagan Dhugaa rabbi baga hojii hojjechiiste. Sammuu abbaa beekaa nama baasaa abbaan kan nama fayyii malee dhugaa rabbi. Har'a sammuu mataa eeguma eebba nama walitti gurguradha. Gurguradhu kaayi. Maalan godhanii yaalama kuma dhibba lama dhiisi miiliyeenuma lamatti gurguradhu si beeku siifa ta'u mee nyaatu dhugaa waaqayyo siifa ta'u. Taa'immoo maddu gadhaa waaru sanuu kiraayitiin dhoolisa walitti gamadhaa sammuu tokko nan gurguradha. Lafti kun nyaataa dhugaa taa'ee nuti jaalsifadha. Gadheen moolii gaggadi jirutti gabaa geeddi jira. Gubannaan keessa jiru naa baraame please dhugaama waaqa kana ba'aa manarraan kaayinaamee naatiin dhugaama waaqayyoon isiniin jedha ba'aama tokko fiddanii narraan kaayina naa erga risiitii isaa. Akka jettee booriin albaan immoo kompiitara nama siin ergaaniti immoo nama akka kompiitarii boori nyaata'ee naannaa ishisiitteetu itti argachuu dandeessa barbaadde. Yaa rabbiin gubanne yaa Kiristoos ilmoon dhiiraa yoo gaafa kaartaa pilaanii ishee buufattu afaan nutti haqatti lamma cubbuumti koo guyyaa ayyaanaa jechuudha uffata bitadhu jedheessi ergu cubbuumti kanaa yoo fasiin kaan foonuma mayyee gubi shaanticha lammasaa sana gadi baasii gubi garbi gubi gaafa uffata gubdee kooti ati maraattee jirtaan bara maraattee tabar namatu sii baruu dadhabe dhugaa waa. Inni gadi dokumentii isaa uffata isaa gubayyuu maatiin maraatiin jettee mana isheetti waan ta'e. Mereka yang pernah sih kan nasib di mana waktu itu fatal buat ini. Maki berarti kamu mau dibalas masih falat tuh sih bis. Mana gua mana no kata miti, sih video singkat nan beri yang gambar bada. Kan gua lagi sedang cepat tuh kalau. Oke kan sih dapat ya naga. Itu sih. Iya samusa egi jiraji samusa egi garoji dia bisa kasih yang mana. Nangkol berubah imbonya nara nangkol ke Kristus itu. Nama hinggonya, ada surah nama gading gara-gara sini, ada nama Arab sini, apa nama Arab sini, apa nama Arab sini, mati nama Arab sini. Nambuari nangkol fa mali makai susin. Nangkol fa, kakana oto teju asna kun azani kesa jirti ati sammu kiyana edi nanin nama rajiti anu mereka tuh hati mereka tuh machine tuh nih semua kasih kan gila lawan nanti berubah nama fatten geraku hatau jadi kakak dulu macam apa kullu fatten geraku hatau wangira nama kenjur mali wangira kau yang sih kakak atau abidda yu afaan keessa kaatte kakata ani kakaake utuu ibidda giimira macii keessa seente gangalatte itti maciiste gangalatte kakatte ani amanu dhugaa rabbi ani simiti wangeera mega gugdeeti wangeera mega kutte ingutta ingubita Arsiyo lalu wangeera kutte nama keessa deemu jira video wangeera jira na bira yerko erdi please dhugaa wallama maalo dhugaa waaqa wangeera san kukkute sana ayyaa waaqayyo inni istaalaatu yaa Kiristoos eessa jirtaata teessee dhaggeeffachaa jirtamoo yaa rabbi gurra kee cuftee na laalaa jirtaati. Maal dhaggeeffachaa jira maal eessa keessa? Jarang si no komenti altu barana si marah baik kita si balik ini di murti salah kita mana sih nara balik ini buat ini mana terus surah nama gue bisa
Zaman antara mau isu terkama kau tidak menyantai saja mau hangkis ada kisah narajila tanah kafalun terkama kau tisar masih Ayumna kafal tere. Yumna. Lam. Achuma rabat oke. Koi. Achuma rabat ulam. Dukkanni kun dukkana naafa ta'u. Aggeeffadhu sitti ni mala. Aggeeffadhu sitti ni ma. Era gachabbo. Nama aggeeffachuun beeku kun. Ay shammaane tattaata. Motor bataman gashee. Waggaa sadii waggaa afur qulqulluu birrii amma Dubaayin deemuun jenneeti amma haatira jiru malee kan keessawwan kan keemu kaashii keemu asii kenneef birrii xiqqootiin immoo hojii hojjetee bu'aa buufatu immoo nama beekumsa qabudha. akkas jina wayne lamma ay amma bor tiktok gaafa ragtee qurubattu gagarraamii ma fakkaata ijoolleen durbaa bareedduu maalii kosiin jiru dhufanii ciimonna dhufanii ciimaa isaanii haqatu borsu gurkeetti. Maali anaaf waaqayyo jira nama miidhiin miidhameedha miti miidhamuun gaariidha. Ani baga nama miidhiin ofii kiyyaa yoo miidhame anaaf gaariidha. Wayyo siifan bu'e ni garuu bor dhuma keefan bu'e jireenya keefan bu'e haala keefan bu'e. Lagi dapat aku tuh kan mau yang torbeda mati sendiri nanti. Lagi. Eessa naqaa? Ini sekarang yang nyata itu masih harga ya waktu jadi itu masih bisa kuno. Ana sana aku dhiira laala jetteetu gurbaa sirratti dhiira garaa koo cufeema sirratti ni qulfii qollofe sana maali beektan mana baaburaa ni qollofe beektamti qulfii sana mana baaburaatti qulfii sana mana baaburaatti qollofaan beektan dhiisa dhaani sii galee maaliif mobiloo gogan ta'e asiroo Biar intalli si bira ciisaarti miti maal haasoftaati afaan namaa jechuun niitii kee bira deemtu moo'ati maal taate maal natti qabdan natti haasoftama. Yesuusi. Isa akkaataa qaba koi maa bilbiloo komaa jigini ta'e hin jedhu. Bilbiloo komaa jigini ta'e. Maa bilbila si bukoo kee beektaa yoo asaaphii narraa fudhattee miti ati bilbilaanas naaquu hiraa oolaa. Siti hirachaa ola bilbila kee ijoollee dhaltuutti karaa tiktaakaan hirattaa miisinjiraan hirattaa eessa si hafe dhiirri jechuudha dhiira garaa kutatte bishaan raafuu gabbisaa jedhan dhiirri dhaltuu jala kaate jennaan innumti mataa isaa yookaan dhiira ta'e hin shakkamu maaliif erga dhiira taate ati jechuudha of tamaamantee of amantee jira kootu sitti nima of amantee jiraatta malee lammoo atataa namaatiin jireenya kee hin jiraatu. Har'as boris sittani maa? Har'as boris akka obboleessa tokkotti si gorsaarra jechuudha. Akka obboleetti tokkotti si gorsaanarra jechuudha. Bagan saree ta'e namni sareen ta'u bagan saree ta'e bagan shoo. Sareen deemtee mana ijaarte mana ijaarte bagan lafa guddoo lama naamitti. Bagan saree. Baga hojii hojjechiiste. Anu. Samoota abbaa beekaadha. Saaphan kan nama fayyii malee dhugaara. Har'a samoota mataa eekuma ibbana walitti gurguradha. Gurguradhu kaayi. Maalan godhanii yaalama kuma 200 dhiisii miiliyoonuma lamatti gurguradhu si beeku siifa ta'u mee nyaatatu dhugaa waaqayyo siifa ta'u. Taa'immoo madduu gadhaa waan sanuu kiraayitiin dhoolisa walitti gamadhaa samoota kunuun gurguradha. Lafti kun nyaataa duuba taa'ee nuti jaalsifatudha. Gadheen moolii gadi jirutti gabaa gadi jira. Gubannaan keessa jiru naa baraame please dhugaama waaqa kana ba'aa manarraan kaayinaame naatiin dhugaama waaqayyoon isin jedha ba'aama tokko fiddanii narraan kaayinaame mee dhiirri akka kana nama caqacaqu dhiirri akka kana mogga qabeenya godhatee eegga qabeenya keessanitti boonee bashannanee isinitti kolfu kuni ana balleessee amma ko yeroo akka kana tuttuqamee jiru ko anas ba'ee aareen nama arrabsa ba dhugaa yeroon akka kana aaru ko wayne ana way carraafi
Way midhaan bishaan yaa waaqa. Situ naaf kenne midhaan bishaanis situ lafa gubaana dhaabee waan hundumaaf iyyuu galanni siif haa ta'u. Waaqayyoon galateeffadha hundumaaf iyyuu dhugaa rabbi. Yeroo jechuudha ijoolleen durbaa mucaa kana dhaxxanii jantan gubannaan gubachaa ture gubatti dhaxxanii foon haadha maraatu qullaa buuse dhamcaa maraatu anaaf rabbi jira anaaf waaqayyo jira foonuma mayyee ana waaqayyoon qaba faayidaa birriititti guddaa hin qabu. Yeroo sammuu beektaa Yesuus. Kolfita beekee haadha gidira maal haadha kee kolfita jira deemte shallee haadha kee dura anarraa fakkeenya fudhattaba. Maaf asirra taa'ee silkii haasa'e? Maaf ana asirra taa'ee haasa'e? Isiniif fakkeenya ta'a dhiirri jedhee tanan haasa'e malee ani faarinnatii koofan haasa'e miti fakkeenya isiniif ta'a jedhee tanan haasa'e. Okay? Akka fakkeenya isinii ta'uuf jedhee tanan haasa'e malee ani wanti naaf miti jechuudha. Har'a taa'ee bashannanuu miti. Maaliif gubannaan ani gubadhu naa baraa kan qubaa kiyya maana arrabsituma murtoo natti murtu bar. Fiddanii murtoo natti murteessitu miti. Isa mucaan kun keessaan na caqacaa kun na guggubu kanuma naa baraa naa hubadhaa jedhee mana sirra taa'ee haasa'e. Garuu isummoo waliin hubannaa guddaa siniif kudhaama ta'a kudhaama jireenyaa anarraa kaasa. Dhugaa rabbi anatu namni tiktaak irratti lakkoofsa bilbilaa yeroo naa ergan ikkoo suuraa isaarra wal baasee narratti faarfadha malee ani guyyaa tokko mucaa kana gadi godhee guyyaa tokko mucaa kana oskee dhiira biraa jana januu hin deemne. Dhugaa fakkeenya isiniif haa ta'u narraa kaase ilmoomti dhiiraa narraa kaase fakkeenya isiniif haa ta'u. Fakkeenya isiniif ta'a jedhee tanan asirra bahee isatti haase sagalee ol kaase akkasi dhageessaniif haasee malee ani icciitii oskuuf miti. Yookaan immoo faaraa yookaan gowwaa ta'eetiif miti. Gowwaa ta'eef miti. Hammam akka ilmoo dhiiraa tokko bayyanatteen gaafa isinitti bayyanattee gaafa waan hundaa bayyanatee jedhu lafaarra iddoo lamaan bitee naan jedha. Duraan iddoo tokko bitamee iddoo tokko yoo irratti hin ijaaramne waggaa akkina waggaa 3 fixuu ji'a tokko malee hin qabu. Waggaa 3 fixuu ji'a takkitti qaba. Naa ijaaramuun jedha ijaaramu birriin argaman inni ijaaramu birriin argaman inni nadheen of jala busha. Nadhee of jala busha kinoo nadheen nattaasofti miti. Dhageessanii warri dhageessan dhageessanii warri dura dhuftan sagalee dubartii jechuudha. Nuti wal jaallateetti. Kana agarraami. Kana kan congaarraa kiyana burku umurii koo malee gubannaa meeqa gubadhe umurii koo malee ba'aa harreen baatteen deemneen baadheen nan danda'an nan daffareeman. Dhugaa rabbi dubartii nama koo dandeessu hin jirtu. Waan kana of ajjeestaniitu tokko kana gadi of gattanii jirtu bara. Qabeenya meeqan irratti gadi lakkisee tanaan fataa'ee jiraachaa jiraaman. Koron tiktaak irra bahee faarfannaa faarfadhu fuulli kiyya yoo bareede keessi kiyya gubataadha. Keessi kiyya gurraacha ashaaroo beektu ashaaroo tun qalama ta'ee tun qalan ilaalu ta'ee dhiigni kiyya gubataasaa argitu malee dhiiga diimaan argitanii kan koo. Obsee tanan gattaa'e ma'umaan koo gadi of qabeen jiraadhe. Dhugaa rabbi murtoo natti murteessinaa miti. Har'as boris waaqayyoon qaba. Har'as boris kiyya waaqumadha. Yeroo jechuudha dhiiratti of gatuuf immoo mucaa kanarraa kaasee dhiiraaf garaan kiyya dhagaadha. Dhugaa rabbi. Har'as boris taanaan dhiirri kanuma natti fakkaata beekaa. Dhiirri garraameetu dhufe illee mucaa kana natti fakkaata. Namanu dandeen naman namanu. Dhugaa naman namanu. Borootu ijji koo dhaqee balbala karaa balbala maatii koo waraqaan heeruma ta'eeyyuu namanu dhiira beekaa. Kanas jireenya kiyya waan jiraadhe taa'ee mana maatii koo abbaa koo narra jiranitti waan jiraadhe fayyaa koo ishee. Taa'ee hojii koo hojjetadhe maqaa dhiiraa dhabuu dhiise. Hubannaa kana caalu jira. Bakka waaqayyo daa'ima mucaa kanatti natti laateeran ta'e. Baguma dhala tokko dhaleeraaf hin ta'in. Ani garuu jechuudha qabeenya waggaa 4 harkaa qaba miti. Qabeenya waggaa 4 qabeenya guyyaa tokko natti fakkaatu. Qabeenya guyyaa tokko natti fakkaatu. Dhugaa. Sinitti hima. Warri simuun intala kana jala barreessitan intalli kun meerreessa jirti bilookiin godhaan. Argaa hin jiru.
natti hin fakkaatu. Maaliif yoo jettani hankiyya koon waaqatti dabarfadhee dhiiseera. Waaqa kootti kennadhee dhiiseera. Waaqatti kennadhee uumama koo sana dhuumetti hin gadhiise sumatti hin gadi lakkise. Silas jireenya kana isa miti kan natti kenne waan hundumaayyuu kennee asatti dhiiseera. Maa maraatu wajjin maraatu ta'a. Ni sobda fuudhufis foon haadha kee jabbiina nyaatu haadha raayitti qalqala waytii middee kana dhala qalqala sun baadha kee taateessu yaani fooloo birrii naa kafalamoo fooloo mannaaf qoranaaf fooloo ijoo asanii keessaan kaane gadda haadhoo koo gadda hin finne du'a haadhoon kootti irra saasni rukuteen na waqqasti naan gadhee haadhoo kootiin na waqqasaana gadda haadhoo koo iyyuu finne haadhoo koo qasheetti duuteyyuu du'an taaniin duute haadhoon koo du'an taaniin du'an laattiin itti buute kan ani yeroo abbaan isaa du'e koo nama daayireektii buutee gadda keessatti isa jajjabeessidhaan nama obsamu